Hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa injifannoon goolabdanii olka'iinsa biyyaaf boqonnaa haaraa waan saaqxaniif galatoomaam. Ijaarsi hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa pirojektii seena qabeessa irree uummataa xiiqiif gamtaa'ee fi tumsa lukkuu hanga lubbuutti kanfalameen ilaalcha hin danda'amu diigee ashaaraa dhaloota haaraa galmaa'edha. Injifannichi seenaa fi seeneffama gootummaa gurraachotaa irra deebiin copha dafqaa fi copha dhiigaan galmee seena shira kamiinuu dukkaneeffamuu fi haqamuuf hin dandeenye Adawaa lammaffaa ta'uun kan barreeffamedha. Qormaata keessoo fi idil addunyaa xaxamiinsa hamaa qabu hooggansa tarsiimaa looreetiin nagaa addunyaa muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad kennaniif aarsaa qaalii uummata keenya tuufiinsaan kanfalaniin boqonnaa seenessa dulloomaa siyaasa bishaan gaanfa Afrikaa guutumatti jijjiireera. Kanaafis uummanni fi hooggansi keenya injifachuutti boonneerra. Sammuun injifannoo raajii kana galmeesse aarsaan jaalalaa fi kabaja biyyaaf kanfalame faajjiin birmadummaa fi bilisummaa ta'e yeroo hunda ol ka'ee leellifamaa fi yaadatamaa jiraata. Baga gurmoofne, baga duullee duulchifne, baga injifanne kabajamtoota ummatoota keenya galatoomaa ulfaadhaa. Hiriirri guddichi guutummaa Oromiyaa kaabaa hanga kibbabaa hanga lixaa har'a gaggeeffame kun diinaafis firaafis ergaa murteessaa dabarseera. Diinonni dhaabbatan guddina Itoophiyaa hin jaallanne olka'iinsa Itoophiyaa arguuf dhaga'uus hin barbaanne dambalii ummata guddaa kanaan qalbiin cabeera. Ummanni keenya garaagarummaa ilaalchaam lagaa fi kutaan osoo hin qoodamin irree gamtummaa isaa ammas irra deebiin nuuf mirkaneesseef mootummaan naannoo Oromiyaa kabajaa fi ulfina olaanaa kan qabu ta'uu irra deebiin isiniif mirkaneessuun barbaada. Boqonnaan keessa jirru gama hundaan haaraadha. Gubarratti riivaanii kunne olka'iinsa biyya keenyaa jalqabsiifneerra. Jalqabbii olka'iinsa biyyaa labsame hordofee pirojektoonni gurguddoon hooggansi keenya kabajamoo muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmad gubaarratti labsan duula hiyyummaa irratti eegalleen injifannoo olaanaa kan nu gonfachiisu kabajamtoota ummatoota naannoo keenya. Kaayyoon keenya Oromiyaa ijaaruu, Itoophiyaa utubuu fi gaanfa Afrikaa tasgabbeessuudha. Ergama kanaaf cimnee halkaniif guyyaa imaanaa ummataa qabanne ciccinee harka wal qabannee hojjechuun barbaachisaadha. Abbayyaan misooma biyyaa finiinsu eegaleera. Didaa leenjisee misoomatti kan deebise harki gamtaa ummata keenyaa har'as bifa haaraan olka'iinsa Itoophiyaa tuufsiisuun biyya fakkeenya badhaadhina Afrikaa ijaaruuf sagalee tokkoon waadaasaa yommuu haaressu akka mootummaatti ergama qabanneef aarsaa barbaachisu kanfaluun fuula duratti akka tarkaanfachiifnuuf abdii nutti hortaniirtu. Isiniin boonneerra karoora qabanne xiiqiin milkeessine amaanaa nutti laattan osoo hin sharafin galmaan geenyee kan isin gammachiifnu ta'uu isiniif mirkaneessuun barbaada. Xumura irratti boqonnaa haaraa eegalleen ajandaa biyyaalessaa guddichi mootummaan keenya qabatee jiru dhimma ulaa galaanaati. Ulaa galaanaa shiraan dhabne seeraan deebisuun biyya guddoo ulfina maluuf gonfachiisuuf kan hojjennu ta'a. Horaa bulaa deebanaa. Oromiyaa ni ijaarra, Itoophiyaa ni utumna, gaanfa Afrikaa ni tasgabbeessina. Waaqayyos nu gargaara. Shimallis Abdiisaa, Pireezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa, Fulbaana bara 2018.